Ambiyootaa keessaawuu warra ulul azmi jedhaniin, nama warra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan filee, ambiyoota keessaa warra ciccimoo jedhaman san laalaa turree irraa, seenaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulul azmi irraa shanaffaa, seenaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanga tokko laalle. Waa xiqquma jechuudha, akkuma nama baharirraa maankaa shaayitiin baharirraa fuudhuuti jechuudha wanni amma as jiru kun. Nabi alayhi salaatu wassalaam seenaa dheertuu qaban. Mujalladaanni hedduun, kitaabni akkaan amma harkaa qabuu kun mujallanni meeqa seenaa isaan irratti barreeffame. Namni duniyaa tanarraa seenaan isaa barreeffamte akka Nabi Muhammad hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Seenaa waan isaan hojjetaniillee qofaame, fakkiin isaanii, rifeensi isaanii, fuulli isaanii osoo nafin, nabi alayhi salaatu wassalaam fuulli isaanii akkana fakkaata, diiminni isaanii akkaan, areenni isaanii akkaan, rifeensi isaanii akkaan, arri afkarroo isaanitii fi gaalee tana keessa firii 20llee geessuu jedhan. Arriin sahaabaan yoggaa himan arrii isaan qabanillee beekan, firii 20 geessu jedhan, asii fi as jidduu jechuu hedduu arriin qaban kunillee beekan, firii 20 dabru jedhan. Takkaa duniyaa irratti akkan hin jiruu beeka. Namni dhugumatti akka gaaritti irraa barreeffame yoo jiraate akka Nabi Muhammad hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Nama dheeraa miti, gabaaballee mi, jiddu galeessa namaati. Wanni hadiisa irra jira wanni kun hundi. Seenaa guddoo sanirraa yaadachumaaf waa xiqqo. Hanga abbaan kitaabaa kun asitti fide yaadachumaaf, waan fuula dura dubbisu irratti nama kaasu. Akka kuni bu'ura ta'ee fuula dura seenaa san dubbisu irratti nama kaasu, waanuma akkasiiti jechuudha. Dhaloota isaanirrallee kaanee nama isaan luysisee fi sifti isaanii kitaaba dur keessatti maal akka fakkaattu fi hortee isaanii, abaabuu isaanii, waan akkana fakkaatu haga tokko laallee turre. Eessatti hoosifamaa turan jenne? Bakki itti hoosifamaa turan sun eenyu? Namni hoosisaa ture sun eenyu? Maayida? Baaddaa yoo qubsuma warra Banii Sa'ad. Sa'ad kun nam tokkoomi, warra qubsuma warra tokkooti, warra Sa'adi. Namni isaan luysisaa ture eenyu warra Sa'ad sanitti? Haliimata Sa'adiyyaa jedhanii. Sa'adiyyaa jechuun hiika isaanii beektaa? Ta warra Sa'ad jechuudha. Haliimaa warra Sa'ad jechuudha. Sa'ad kuni gosa tuuta takka ta bakka takka qubatu edhogaa keessan. Namni nabiin luysise nama meeqa jenna? Asi gaa dubbiin amma. Nam meeqaa luysisee jenne? Takka takka namni yoo takka takka hime gabaabaa beeka. Ayyee. Nama meeqa luyse jennee maqaa isaaniitis feenaa beeka. Sadii, hayyee, ka duraa. Ummu Iman takka. Eh? Takka irraa himte sheenaan qabdati. Ka biroo ka gargaaru. Aha. Halima Saadiyyaa sanii tanuma ammaa qabnu san, hayyee, ka biroo. Eh? Maal jette? Maal jette? Thuwayba ati ajaa'iba qabda moo teessee yaadatte? Thuwayba gabritti Abi Jahl, gabritti Abu Lahab jedhaniini Thuwayba jedhaniin. Ta biroo haadhuma isaati, takka haadhuma isaati, Aaminaa. Haga tokko ayyee finneemi. Jazaakumullahu khayran. Barsiisaan warra baratuun. Dubartiin Nabii sallallahu alaihi wasallam meeqaa jeen? Isin amma osoo Arsenaalii fi warra kana isin gaafadhe ol kaatanii himtanii bara. Tokko kinaa jee mucaan sheekha jara san jee, jara kubbaa taphatu san, maatii isaanii, qabeenya isaanii, umrii isaanii, maal nyaatanii fi maal dhuganillee beeyna jee as teenye. Nyaatallee kan filatanii. Akkas naan jee beeke, darasaan qabaa beeke ani. Nyaata jarri sun filatullee beeyna jee as teenye. Akkasii beeka. Warri Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam meeqa jennaan hammana jedhan. Ta duraa maqaan eenyu jennaan jee barsiisa barataan. Hayyee, Faaximaa jeen. Nama Faaximaan intala Nabiiti moo warra Nabiitii addan beeynetu Nabitti amanee beeka. Dubbii jabaa beek. Faaximaa jee bara mucaan harka baasee. Faaximaa warra Nabiiti. Maal jedhan? Namallee saalfachiisaa beek. Kamitti intala kabajamtuu sanii warra Nabii jedhanii intala Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam asii gala. Warra Banii Sa'ad turanii Nabi alayhi salaatu wassalaam toora amata 2 ganda kana keessa ture, amma harma luugu jira. Haati tun akki jettu, haati guddifte tun guddina inni guddatu guddina joolleen gandaa guddatu oli jette. Kanuma umriin amata 2 nama cimaa tokko, nama waa adda baafate tokko fakkaate jette. Jidduu tana maaltu argamuu deema? Taatee takka ta nama rifachiiftutu argame. Oduma Nabi sallallahu aleyhi wa sallam joollee haadha manaa tana wajji, haadha harma isa luuysifte tana, jiddumattuu amma Nabi aleyhi salaatu wa salaam haadha wanni tanarraa wayta luugu, Haliimaa tanarraa, Nabii fi sallallahu aleyhi wa sallam joolleen Haliimaa sanii obboleeyyan harma wajji luuge je'aman. Isinii galaa? Obboleeyyan harma wajji luugee je'aman. Nabiin amma sallallahu alaihi wasallam joollee haadha sanii ta dubraa fuudhuu hin danda'u. Amma isinii galee radaa'a waan jedhan. Harma wajji joollee luugan san fuudhuu hin dandayan. Abbaan manaa haadha Haliimaa sun akka abbatti ilaalama Nabiif sallallahu alaihi wasallam. Abbaa harma luuginsaa jedhaniin. Obboleeytiin abbaa sanii adaadaa isaanii taati. Haati abbaa sanii akka akkootti isaanii laalamti. Firummaa harma luuginsaatiin sii lakkaa'u jiraa beeku. Abbaa amma jaarsa Haliimaa sanii obboleessi isaa inni akka abbatti oola Nabiif. Nabi qofaa mii beekna, uma harma wajji luugan hunda. Inni akka abbaati, obboleessi isaa immoo adeera. Akkuma ati abba qabgo qabaatte, obboleessi abbaa keetii, haati abbaa keetii, obboleettiin abbaa keetii wayi fuudhuu dandeessaa? Egaa fira kun jechuun warra dhihooti jechuudha. Akkana hoosinsi kunis gama haadhatiin yoggaa dhufne, haati haadha luysifti sanii, haati haadha sanii akkoon laalamti, haati haadha sanilleen akkayyoon laalamti, haati haadha sanilleen akkanuma sansalanni kun ilaa xumuratti. Gama moggaatiin ammoo obboleettiin haadha sanii, obboleettiin haadha isaan irraa luuganii tuni haboo taatiif yoo hundooyyee jedhaniin. Masii galee yaxrumu min arradaa'i maa yaxrumu min annasab, waanuma firummaadhaan haraam ta'uutu luuginsaanis haraam ta'a jedhan. Radaa'ni kuni shari'aa keessatti beekamaadha. Wa ummahaatukum min arradaa'a jee bar Qur'aanni, warra fuudhuun nurratti haraamii hogga lakkaa'u, wa ummahaatukum min arradaa'a, haadha harma irraa luuydan jee. Wanni kuni namni waa barsiisu, namni hawaasa amantiin ummata kanaa isa yaachiftu, bakka radaa'aa kana akka gaariitti hawaasa ilaa xarafa baadiyyaa jiruuf adda baasuu qaba. Maaliif? Sababni isaa namni ilmaan warra baadiyyaa gaafa nuti guddannu ilmaan wali kennatee magaalaa deeman. Moo hin beektan isin beekaa mataa lafa keessan. Haati takka haadha oollaa jirtu bira ilmoo keessee magaalaa deemte. Guyyaa kana haati tun ilmoo tana isuma tanaan luuysaa oola. Akkasii beek. Luuysiinsi immoo shari'atti haraam jaan. Ka obboleessa nama godhu. Ka yoo ilmoo nama godhu hoggu shan luuguudhaa jaan. Hoggu shan mucaan kun harma luugee ufumaan dhiisee ammas yeroo takkatti deebi'ee luugee ufumaan dhiisee hoggu shan luuynaan ilmoo ta'e haati sun haadha taate ilmaan isii obboleeyyan tayan haati isii haadha jaarsi isii abba wilii sansalanni kun akkasii wal qabaatatu. Wanni kun waan qaceellotti itti yaadamuu qaburraa jedhu. Waan ammoo itti dalagamaa jiru ta namni gatii itti hin kennin jechuudha. Asii galee ka gaaritti namni waa barsiisu waan hawaasni dagatu irratti xiyyeeffatee hawaasa waan akkasii bayyanachiisu barbaada. Maaltu argame amma taateen oduma isaan Nabi sallallahu alaihi wasallam joollee Haliimaa tana wajjiin re'ee tiisaa jiranuu namni lama ka huccuu adii uffate itti dhufan joollee bakka re'ee tiisitutti. Joolleen re'ee tiisitu tun fi loon tiisitu tun nama hin beeyne yoo agarte durallee hin dhaabbattu beek. Bulguu jira dheeysaa nuun jedhanii dur nama ijaan buttuu jedhanii yoo bulguu jedhanii yoo qalanii dhiiga namaa baabura godhan jedhanii baabura midhaan daaku mataa kana nu bawwazanii baadiyyatti la hawla wala quwwata illa akkasii beek nuti isin hin beeyne sodaa nama hin beeyne ijaan garraan xarafa dhaabbannee laalla yoo xiqqoo inni sosso'ee Yaa Rabbi na baasuma nuti teenya. Amma sii galee sodaa asin nu guutan. Bakka akka daggala wayii yoo dhufan jinni jira eegaa jiran. Daaraa bakka qushaashatti naqan jinni ofirraa eegaa jiran. Soduma baadiyyaa san jirtu akka Rabbi na gartee. Asin lubbuun nu keessaa galtee guddanne asin nu keessaa galtee. Miskiina wallah. Qushaasha guddaa bakka qushaashatti haran isin dheeysina. Bakka dhagaa tuulii ni dheeysina. Bakka daggala mukni caayaa qabu ni baqanna. Dirquma guddannee bar. Dirquma. Kana nami lama ka huccuu adii dhufan. Nabi keessaa qaban ijoollee keessaa sallallahu alaihi wasallam. Qabanii ciibsanii garaa kana opereeshina godhan. Dubbii rifachiisaa beekee yeroo sanitti hedduu hamaa ture. Baqaysanii garaa baqaysanii mucaan xiqqaan wajjiin re'ee tiisu fiigaa dhufee haadhatti hime dubbiin dubbii ulfaataa ture. Oduu inni arguu wanni sun ijoolleen agartee jirti har'a tiisu. Hoggaa dhufan Nabi sallallahu alaihi wasallam lafuma ciibsanii kaa qaamni isaa dhukkee fi kana qabu warri oriyaa dhufe jarri duruu waan hodhe hodhee kutee beeka hodhaa wanniitii mi ta malaayikaati wanni malaayika ta'uu deema jarri kun. Waan amma as gaggabsii achi qabii yeroo hangana ciisii guyyaa hangana ciisii mi kun. Egalee amma qaceelfama Rabbii onnee san tolche yoo garaa san tolcheetini qaceelfama saniin baqaysan. Fiigaa dhufa jarri dirmachuu dhufan. Maa sha'nuka jedhanii hedduu kabajan hedduu jaalatanis ilmoo barakaati. Sababaa isaa barakaan mana sanitti deebitee ganda sanitti deebite. Yaa ilma kiyya maaluma taate? Qaala jaa'anii rajulaani nama lamaan na dhufan huccuu adii uffatan na ciibsanii garaa kana na baqaysanii waa na keessaa baasanii qaama kiyya walit deebisanii na biraa deemanii jeetu. Yoo laaltu maal agartu? Walit deebi'ee jira qaamni wanni hodhanis hin jiru. Amma gara manaa deebinee haadha haliimaa fi abbaan manaa wal mari'atan. Maali malli jedhan. Onnee baqaysanii onnee isaa keessaa waa baasan waan baasan hin beeku haadha hazzu shayxaani minka jedhan. Qalbii namaa bakka sheyxaanni itti faaneysuutu waan tana jedhanii keessaa fuudha akka saafii ta'u umrii. Waan baqaqe san iimaanaa fi hikmaatti guutanii walitti deebisan. Waluma qab godhan. Jarri rakkatan haadha abbaan kun yaa Haliimaa jee jaarsi ani mucaa kana irra sodaadhe ilmoon namaa tun nurratti waa ta'uu sodaachisa. Yoo wanni arra isa tuqe kun xiqqo xiqqoon bubbulte yoo irraa mul'atte. Egaa amma tunis sodumaa beek. Wanni arra mucaa mudate kun xiqqo xiqqoon bultee yoo irraa mul'attes rakkoodha. Firraa mucaa kana maatii isatti haa deebifnuu ja'antu. Firraa haa galchinu ilmoo namaa odoo nagaya qabnuu jedhan. Akkasirra wal tahanii fuudhanii dhufan amma. Haadha bira dhufan Makka. Haatiin duuni amma duraa beeka. Ni jirti ammaaf. Toora umriin isaanii amata jahaa moo maalitti wayita dhiyaatu haati tun duute. Haadha bira fidanii kunoo mucaa galchuu dhufnee jedhaniin. Hay maal taatan hedduu jaalattan turtanillee mucaa kana hedduu hawwiisallee qabdanii maaltu jirjiirama maaltu isinit dhufee hanqanumatti galchuu kanarra geessanii maal rakkattanii jette haati. Maal jedhaniini? Laqad khashiinaa aleyh, inni sodaanne, waan isa mudatu hin beeynu, badullee sodaannee, rakkoon taatee wayiilleen itti ta'uu sodaannee jedhaniit sababaa itti sodaatan kana itti himan. Kunoo akkanaatu akkanaan mudate, sababaan nu sodaachifteef tanaa. Jennaan maal jette haati? Sheyxana irraa sodaattanii jette. Sheyxanaatu isa kana tuqa jettanii sodaattanii? Kallaa wallaahi maa lisheyxaani aleyhi min sabiil. Sheyxaanni mucaa kiyya kana waa takka godhuu hin danda'u jette. Dullattiin iimaannilleen hin jiru yeroo kana waanuma gartee tajribaa gootee yoo xiinxalteera dhaabbattee akkas jette. Sheyxaanni abadan mucaa kiyya hin tuqu jettee bar. Innahu lakaa'inun li'ibnii haadhaa sha'nun, mucaan kiyya kun ilma ajaa'ibaa ta'uu ta'a jette. Waa'een isaa amma dura hin hiikamne ganaadha jettee bar. Summa qaalat alaa ukhbirukumaa mee waa isinii himuu jette. Gaafa mucaa kana gara qabadhe Akka nama waa garaa qabullee ta'ee hin beeku jette. Takkaa ilmooniin hore keessa ilmoon nan cinqiin garuma kiyya waa jiranillee natti hin fakkaatin haffallina takkaa mucaa akkanaan agarree jette. Kuni tokko jette. Ka lamaanii rafeetiin manaamaan waa argee jette ifaan wahii narraa bayee Asirraa biyya Suuriyaa ka ibsu, Makkarraa biyya Suuriyaa ka ibsu ifaan akkasii manaaman anarraa bahee jette. Summa lammaa waladtuhu yoggan daheellee ajaa'iban argee jette. Mucuma xiqqaa an dahe kanaatu Mataa isaa gama samii ol fuudhee daa'imni xiqqaan akka nama waa dubbatuu deemuu tahaa turee jette. Alaamaa hedduun irra arge. Mucaa kiyya kana hamtuu irratti hin sodaatinaa, bayyanadhaa, mucaa fuutanii deemuullee ni dandeessan jetteeni bar dullattiin. Takka hin ta'u mucaan kiyya jette bar haati. Tokko yeroo lama irra sahiihatti yeroo lama Nabi sallallahu alaihi wasallam garaa isaa baqaysite malaayikaan yeroo lama. Yeroon takka irraa takka tana duuba. Takka ta gaafa isaa daa'imaa achi re'ee tiisu sani. Ta lamaanii Gaafa Israa'a fi Mi'raaja jedhan, gaafa Mi'raaja geessuudha malaayikaan deemtu, isumaa mana Makka keessa rafaa jiru, Malaayikaan achi itti dhufanii ammas haarawatti onnee tana baqaysanii, dhiqanii, qulqulleeysanii, iimaanaa fi hikmaa waan je'an keeysa kaayanii onnee walitti deebisan. Achumaa fuudhanii mi'raaja kutaniini bar baqaysaan tun baqaysaa ajabaati bar. Masii galee? Baqaysaa ajaa'ibaatii beek. Ta namni guyyaa hangana ciisii kiniin kana liqimsii qabduu mitu ni beek. Guyyaa lamaan kana wanni kun argamee jedhan. Garaa namaa baqaysan yoo jedhan zabana dur amma amata gaafa abboonni akaakiyyoota keenyaa nama garaa baqaysaniituma namni eegasii fayyeetuma deeme yoo jedhan ni ulfaata ture beek. Amata 50 irraa dura, 100 irraa dura yoo himte akkana garaa nama baqaysan namtichi sun immoo oluma ka'ee deeme san booda yoo jedhan namni sirraa fuudhu ni takkataa beek. Akkamiin namni garaa baqaysanii jiraataa jechuun jiraatumaa'u akkasii jiraa beek. Amma har'aa opereeshina wayii godhan yoo jedhan nama dhibaa amma isin dhibaa. Maal jedhan? Moo isin ammallee isinuu dhibaa jira? Opereeshina nama godhan, garaa baqaysan, onnee baqaysan, kalee baqaysan, duyda baqaysan, miila baqaysan, ija baqaysan. Bismillah kolkolo balaa baqaysaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Yoo amma kana jedhan nama ni dhibaayiin jee. Sammuun namaa keef akkamitti tayaa'uu baqaysuun waan jiru ni qabda mataa keessa. Akkana jechuudha. Mu'jizaa Rabbii maal gaafattaa ta namaatu akkana taate. Kanuma kanaami namni nuu darajaa kana ga'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaa kabajamaa Jibriil ergee hoggaa opereeshina nabi godhan sallallahu alaihi wasallam waan nama khuraafaata yoo waan hin taane haasa'uu miti jechuuf hin jee bar. Waanuma qabatamaan lafa jiru jechuudha. Nama har'aa kana hin dhibdu. Nama kalee jirjiiru, ka onnee jirjiiru, ka waa hunda bakka buusaa deemu masii galee warra kana haasawni kun amma waan dhibuun je odoo isaan kunilleen jiraatuu baatanii nuti akka ummata tokkotti hadiisa sahiha kana sahihayni keessa dhufe nabi sallallahu alaihi wasallam isaa ijoollummaatis isaa israa mi'raajas onnee isaa baqaysa yoo jedhan nuti ittuma amanna li'annoo aqiidaa teenya nu akkana Zaahira kanaan walii galee walii galuu baate, aqliin nama garii fudhattee fudhatuu baatte, nuti itti amannaa beeki akka nama tokkotti. Teenyawuu fudhattee fudhatuu baattee waan aqliin teenyaa galee qofaami kan itti amanu, waan nu galuu yeroof nu hubatuu hin dandeenye hedduutu jiratu. Nabiin nu odeessu sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti taateen tun argamte isaanii Banii Sa'ad keeysa luugu jiru. Achi ta'anii harma hodhan. Ijoollee Nabii keenyaa yoo fudhanne sallallahu alaihi wasallam ilmaan torba argatan. Hundi isaaniitu Khadiijaatu hore. Ibraahim malee jedhan. Khadiijaan nama warra kabajaa ulfina warra Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam nama ulfaataa irraayi turte. Hedduu ilmaan isirraa argatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qabeenya isiitiin diin bira dhaabbattee waa hunda namni qalbii Nabii keenyaa keessa jiru akka Khadiijaa kanaan jiru yoo jedhan ni malan. Jaartii gaafa rakkooti. Jaartii walii lamaa beeka. Jaartii gaafa rakkoo jira. Jaartii gaafa bal'oo jira beeka. Eeguma wajji jiraattanuu yeroo bal'oo nagaya wajji jiraattan ati atumaa mana qabu ka mala qabu ka makiinaa qabu ka maallaqa qabuutu intala takka fuudhe jechuudha. Caadiidha kun homaa rakkoon qabu. Wajji jiraatan. Ammoo jaartii lafarraa kaatee kaartoonarra wajji ciisaa wajjiin horteetu jira duuba. Jaartii gaafa rakkoo jedhaniin. Tana qofaa mi beeku waa hedduu jira. Warra san turte isiin tun. Jaartii gaafa rakkoo san. Ilmaan torba irra argatan. Tokko qofaatu Ibraahim jedhanii Maariyaa Talqibxiyyaa jedhanii Maariyaa takka irraa arkatan. Intala warra Misra Qibxiyyi jechuudha akkas. Ilmi duraa Qaasim jedhaniini irra guddaa angafa ilmoo nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Qaasim kun. Qaasim kuni umrii amata lamaa qofatti duniyaa irraa deeme. Ka lamaanii Abdallaah jedhaniini, ilmoo lamaanii ta dhiiraa ta nabii keenyaati, innilleen joollummumaa irra du'e. Sadaffaan Zeynabaa jedhaniini, dubra nabii keessaa sallallahu alaihi wasallam tarra guddooti, Abil Caas nama jedhan tokkootu fuudhe. Abil Caas nama jedhan tokkootu fuudhe Zeynabaa tan. Ruqiyyaa Usmaanitu fuudhe, Ruqiyyaa jedhaniin afraffaan, shanaffaan Ummu Kulsuum, tanas Usmaantu fuudhe. Ruqiyyaan sun jalaa duutee Ummu Kulsuum tana bakka kaayaniif Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Usmaan kuni nama jabaadha. Zinnuureyn hoggaa jedhan dubra lamaan kana baanan. Dubra bakka kaayaniif Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shanaffaan isi. Jahaffaan Faaximaadha. Aliyyiitu fuudhe isiitu. Isii tanarraahi horteen Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam Faaximaa tanarraa hafte duuba. Hasanii fi Huseen jedhanii namoonni biroolleen ka jiru horteen Nabii sallallahu alaihi wasallam ijoollee tanarraa argamte. Hormaata Faaximaa kanarraa. Hasanii fi Husseen ijoolleen Nabiin sallallahu alaihi wasallam akka ilmaanitti illee irratti xiyyeeffatee guddisaa ture. Aliyyi illee daran Hasanii fi Husseen san Nabii guddise yoo jenni mala sallallahu alaihi wasallam. Kalamaanii kuun torbaffaan Ibraahim jedhaniin. Maariyaa Qibxii ta nabiin fuudhe eega Khadiijaan duutee nabiin fuudhe sallallahu alaihi wasallam. Ijoolleen nabii tuun subhaanallah qooda rabbiiti. Ijoolleen nabii keenyaa tuni nabi dura dhumte hundi isiitu Faaximaa malee. Hundi nabi dura dhumte. Faaximaan ammoo nabi booda baatii jaha teessee duute isiinis. Guyyaa tokko sokkattaan Faaximaa wayta dhufte waa itti hasaasan gurratti. Ani amata baranaa kana du'uufin deemaa jedhaniin. Ijoolleen dubraa akkas jedhanii bara waan jiraattu bara. Ni booche Faaximaan. Boochee Aayishaan teessetuma laaluu jirti. Boochee boochee hogga dadhabamtee ammas ta lamaanii gurratti hasaasanii maatii tiyya keessaa tanatti aattee duutu sii jedhaniin. Ni kofalte amma deebitee. Dubbii ajaa'ibaa bar duniyarraa deemuu waan koflu nabi bar namni waan koflu karaa abbaan kiyya deeme deemuu jettee gammadde. Baatii jaha qofa nabi booda teessee isinis duute. Umriin nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam akka warri seenaa juutti wayta Khadiijaa fuudhan kana amata 25. Umrii ama 25ti. Ama 25 kan keessatti jiruu hedduu dabarsanii beeku. Re'ee warra Makkaa tiisaa turan jalqaba jiruu isaanii. Re'ee warra Makkaa walii qabanii tiisan maallaqa irraa fudhatan. Re'ee tiisanii maallaqa fudhatanii beeku. Adeerri isaanii Abii Xaalib harka qal'eeyyii ture. Isaatu guddise. Umriin isaanii toora amata kudha wahii tana 12 akkanaa re'ee eeguu eegalan. Adeera kiyyarra taa'ee isaa waan qabne kana rakkisu je'ee hujii yeroo san isaa mul'attu re'ee tiisuu san waan ta'eef re'eewwanni biroo qonniti hin jirtu Makka re'ee san tiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waanuma yeroo san ittiin waa bilcheessuu danda'u mataa ofii danda'uu danda'u. Re'ee sanirrallee siqanii gama naggadaa dhufan sheer waan jedhan. Khadiijaan haadha qabeenyaa turte. Horii siidhaa namaatu ittiin naggada sheer waan parsantii tirfii parsantii wayiirratti wal ta'an waa kennitiifi namni Shaam deemee meeshaa Filisxiin kana biyya kanarraa gara Makkaa fida. Asiis waan jiruchi geesse. Booda nama amaanaa qabu horii kanaaf Khadiijaan yoggaa barbaadde Maammad Abdallaa tokko jira mucaan ajaa'ibaa jedhaniin. Amma sii galaa. Gaarommenni gaarii beek. Irra hedduu waan nuti itti fashalle amala dura amala fashalle. Ta lamaanii amaanaa fashalle. Sadaffaan akkuma itti nama wajji jiraannuu fashalle. Namni ufirraa nu eega malee namni ufin nu dhiyeessu hin jiruu beek. Gaddaafaa mucaa kanaa jalaa rabbi nu haa baasu jaa gandi nama akkanaattuu laa beek. Ati maal fakkaatta ganda galtutti maal fakkaatta oollan akkamis ilaala. Mee ilaali teetumaafu bakka galtu oollaa jira haadha dubra qabduu jira kana waa kanaami yaa rabbi gaddaafaa mucaa kanaa jalaa na baasi namni jedhanis ni jiraa beek. Sii qajeelloon laali sanuu namni keenya fitinaa mooraa takka keessa nama meeqaa gala manni akka nama godhu ni gartaami rakkoon manaa akka nama godhu. Ati amma nama gandi irraa rakkatu moo nama gandi irraa gammadu? Nama ijoollee itti dhaammatani, nama ganda itti dhaammatani moo nama gandatti ofirraa eegan? Abbuma deebisaa naan kennan waan akkanaa ofuma keessa laalan. Dhiiroo akkamiin fakkaadhaa galanillee ammumarrallee laaluun ni ta'a beeku. Dhiiroo gandi kun irraa gammadaadhaa jechuu akkanuma akkanaa fi moo qorrifataniituma yaa rabbi jalaa nu baasi jedhanii jiraatan moo dubbii jabaadhaa beeku. Oduun namni mana jira gurri ala jira jedha. Namni abbaan mana jira gurri ala jira gurri magaalaa jira. Masii galee irra guddaa waan ilmi namaa qabaatuu qabu adaba amaanaati. Amaanaa yoo qabaatte hujiin baatiriin si dhufti. Ani hin naggadu malee naggaadeen qabaa beekee saahiba dhalootumarraa. Namuma waa itti amanu nama dhabee rakkatu meeqan beekaa beekan. Sheekha finna numa nyaatanii deema. Finna kasaarsee deema. Afaanuma wallaallee yoo harkuma hidhannee teenye malee wallaahi. Kafiraa jennee finna irra hamaan san ta'a hojii. Akkasii beeku. Hojiin hin dhabamnee bar. Nama hojii fakkaatuu dhabame. Badalan waan hin taane fidee namni na kasaarsu dhabuu naa wayya jedhanii ofirraa dhiisanii bar. Bar waan beekuun sitti himaani. Dura nuti qophaawaa ta'uu qabna. Dura ani amma qophaawaadha dura mee an hujumaafu aniin kun amma qophaawaadha jechuudha. Anuu qophaa'uun qabaa bar dura. Nama komachuu dura an qophaawaadhaa dura. Re'ee ni tiisitaa? Amma re'ee ni tiisitaa Adaamatti? Maal jettan? Maaliif ustaad? Hin tiisitu. Biyya Suudii yoo dhayxe ni tiisitaa? Ni tiisitaa mi faltii re'ee asirratti fuute. Amma alaa kana paarkii ni eeydaate amma. Paarkuma makiinaa tana tiisitee paarkii ni goota. Maal jedhan? Hin gootan? Hin goonu. Mana ni qulqulleessita daawwitii tana. Magaalumarra deemtee meeshaa kee walitti qabattee daawwitii qulqulleessu. Daawwituu magaalaa namni manni amma daawwitii miijinaan tokko. Daawwitii ni qulqulleessa harka keetiin bishaan kee fudhattee daawwitii tana ganamu dalagaan tee daawwitii qulqulleessu. Ni goota. Mana qulqulleessuu yoo ni goota mana. Saanaa ni dhiixa saanaa nyaataa mana nyaataa saanaa ni dhiixa. Maali ustad? Yoo waa ni dhiidhaa yoo waan dhiinu yoo jettan maal waa qaba? Saanaa amma mana nyaataa tokko ati saanuma namni irraa nyaate xaraydee biddeena waan hafichi keessee saanaa saffeeyyuu dhiixee qopheessuu ni goota. Yoo biyya biroo taate ni goota. Maali garaagarummaan asitti ati uf tuultu ta bakka biroo gootu sun maali garaagarummaan isiin? Moo ganda jalaa fagaadhe namni nan argu jechuudha? Miskiina wallahi. Hunda ni goona hoggaa biyyarraa baane. Faltii re'ellee ni harra, ta fardallee ni harra, kanuma kanaami. Akkasumaa beekan dhuguma siimu jiraa beek. Hammaamaa fi sagaraas ni dhiidha, daawwitiis ni qulqulleessina. Wanni nuti hin goone takkallee nu hin jirtu. Dhukkubsataa olii gaqqabna, dulloota ofirra udaanu hunda xarayna. Haffaazaatti hiita kaan. Ni goota akkas? Haya, amma hojiin dhabame moo namaa dhabame hogga akkanaa? Maal jettan? Nama waa hojjetuu dhabame malee hojiin hin dhabamne. Tuula paarkiinis wanni hundi tuula. Dura ufumaaf qophaawaa ta'uu barbaachisa. Nabiin qophaawee re'ee tiise. Re'ee tiisurraa garam dhufe? Re'ee tiisurraa gama naggadaa dhufe. Sheer Nama akkanaa jira yoggaa jedhan fidan Khadiijaa bira. Walii galtee taasisan gabricha wayii qabdi isa bira keeyse Nabiin sallallahu alaihi wasallam hujii maal hojjetu sere re'eerraa gama asmaccii dhufe. Asmacci na laakii beek gaafa sanitti meeshaa makka jiru Beeytal Maqdis geessu ta Beeytal Maqdis jirtu fiduu jechuun. Kana ala maaltu jira asmacci na laakiin kana ol ni jira. Al ergii jeniini. Ee miskiina lafa sii galaaf. Achirraayi deemanii amaa takkittuma bobba'een takkaa tirfii akkasii hayaata irratti kan argiin haadha manaatii galche du wa'echaayi. Beeki nama hedduutu namarratti hirkatee kasaaree beeka. Nama heddu namni horumasaa harka sadii muratee harka tokko galcheefii beeka. Tuulaa beeka. Warra makiinaa, warra baajaaj, warra laali warra kana mee. Waan namni nama waan beeknee jira. Eenyu ani hin beeku si fakkaata amma isa waan san. Eenyutu irra argata maallaqa? Haquma rabbii baami. Abbaa makiinaa irra argata moo namticha shifeera oofuu irra argata? Shuf akkana wal fashalsine. Silaa immoo wal guddisuun numa danda'amaa beek. Anilleen guddadhee abbaa sanillee yoon milkeesse. Abbaan sun jiraatun an jiraadha. Makiinaan isaa sun waan jiruufin an jiraadhe. Hojii arkachuu danda'e. Namticha kana gammachiisee hattaa cinumallee yoo arganne. Kana kanaa homaan qabu beek. Tanaafi yeroo garii namaa dhabame malee hujii miti wanni ju'uuf kanaafi. Hujii silaa humna teenya nuti ni tuffanne. Tuun ammoo hujiin nu tuffate. Jidduu lafatti hafnee beek. Hujiin guddoon nu tuffatte. Ati amma dura ni hin dhalanne dura sullama jalaa ol koranii sullama jalaa ol korii koottu maslaalaa nuun jette hujiin guddoon. Xiqqoon ammoo nu tuffate, guddoon isiin nu tuffate. Jidduu lafatti hafne. Falli amma gara tarra wayyatti siidhee akka nabi sallallahu alaihi wasallam maaliif rabbiin yeroo san nabiif hujii san file shari'alleen hin jirtuu beeki gaafa san maaliif karaa sanirra rabbi guddise ilmi namaa akka hujii tuffachuu hin qabne. Hujiin fokkattuun akka hin jirre, hujiin tuffatamtuun akka hin jirre. Nu barsiisuudhaaf sarara kana keessa guddatan. Yeroo kana odo deeman haadhuma qabeenyaa Khadiijaa san fuudhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Masii galee amata 25 umriin. Isiin gaafa san toora 50 jirti. Nama namarra guddaa gizee gariinuma fuudhanii beeku. Fuuni namni haadha qabeenyaa fuudhe hedduun milkaa'ullee beeku. Yoo wajjumaan horaa dhuftan malee guyyaa keessaa nama waarkate tokko dubartii waarkatteen guyyaa keessaa fuudhan xiqqishoo rakkuma qabaa beekeen. Hama jechuu kiyyallee, sorry, I'm sorry. Dubartiin akka nurra hin laalleef hin jee. Haasawni kiyya kun deemee yeroo garii nama garii akkanuma dhufee itti qadaadama. Qalbii nama sanii cabsuun fedhu. Qalbii nama sanii akka cabxullee barbaadu an. Ammoo irra jireessatti fuuni namni tokko alaa dhufee haadha qabeenyaa fuudhe hedduun milkaa'u. Waan jar tajribaatiin bahan. Fuudha Nabii fi Khadiijaa immoo ilaa arratti duniyaan irraa ajaa'ibdi. Fuuni bifa saniin milkaawe duniyaa gubbaan jiru. Hoggaa fuudhan Nabi sallallahu alaihi wasallam horii isii waan qabdu Nabi harka keessa sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa tokko odoo sagaleen sii Nabi irratti ol hin fuudhamin duniyarraa deemte. Nabiin hogga wayta taa'an hunda isii dubbatan ture. Khadiijaan afaan hin buutu. Aa'ishaalleen tana hinaafaa turte. Sa maaluma dullattii haasawaa turta, dullattii amata meeqa dura duutu. Rabbiin namarra caalu bakka sii buusee hunoo an si bira taa'aa jira. Akkana jette, a'aa akkas jedhaniin bar Khadiijaa jechuun mee numa dhiisi jedhaniin. Gaafa garii akkanuma re'ee faa qalanii foon tolchanii qopheessanii nama saahiba Khadiijaa ture gaafa isiin jirtu namoota saniif ergan ture. Galatan irraanfatan beeki. Namni gariin galata irraanfataa beeki. Hadaraa namni har'a fuula kiyya dura jiru. Guyyaa tokko akka har'a jirtu kanaami guyyaa tokko Rabbi waa sii kennuun mala. Akkasiin Rabbi irraa kajeelaan. Akkasiin abdadhalleen. Namumti har'a uf dhabe kun guyyaa tokko uf arguun ni jiraa beeki. Uf hin dhabin. Namni gariin qaamaniimi onneen dura du'aa beeki. Onneen hin du'in. Osoo qaamni si deemuu onneen hin du'in. Guyyaa tokko darajaa tokko gubbaa jirta. Darajaa fedhe haa ta'u inni duniyaadha. Guyyaa san uf duuba deebitee nama duraa wajji jiraatte. Haadha manarraa kaaftee yoo warra san qoqqotu deebite kasaaraan tee guyyaa sanii beeki. Alwafaa waan jedhan. Namni yoo horii argate maal yaada? Jaartii wajji horan san irratti fuudhuu yaada. Ta biroo ta isa wajji deemtu barbaada ganaa tun xiqqishoo magaalaan dhaquun taatu je'ee kana waa kanaami. Akkasii beek namni qalbii darree kun. Qalbii darreedhaa beek imaan qalalaw jedhanii ni beek. Imaan qalalaw kun jaartii magaalaan dhaquu taatu ta cidhaan ta'uu taatu barbaada hogga xiqqishoo waa xiqqishoo waa harkate. Hin ta'in akkas hadaraatu. Hadaraa akka akkas hin taane si dhaama. Odoo isii tana zakkaran galata isii kana odoo zakkaran nabiin duniyarra jiraatan sallallahu alaihi wasallam. Nama ulfaata akkasii turte. Amma nabi alayhi salaatu wasalaam haga Khadiijaan lubbuun jirtu dubartii biroo irratti hin fuune. Gaafa isaan fuudhan sani nabiin rakisha ta'ee sayyibaa fuudhe. Beeytaa dura nabii ati gaafa san. Irra filamaa dargaggeessa Araba keessa jiruuti gaafa san. Nama Qureeshiin Arabumti jiru guutuun ilma Abdallaa kana maqaa warri baase dhiisanii amiin jedhaniin amanamiinsaa fi haalli isaa dargaggeessa cimaa ta'uudha. Guyyaa tokkotti dubra Arabaa ta umriin sii ama 18 hin dabrin afur guyyaa tokko fuudhuu danda'a. Takkaa mii beek afur guyyaa tokko fuudhuu danda'a. Akkasuma wajjin fuuni isaan Khadiijaa fuudhan fuuni Khadiijaa fuudhan fuudha rakkataniitiitii miti. Tokko Rabbumaa qaddare, lama fuudha milkii ta'e. Gizee garii namoonni lama kanummaan guyyaa keessaa waliin dhufe ka jiruun isaa wajjin milkooytutu laal. Namni gariin jalqabumarraa waliin dhufee ka jiruun isaa wajjin milkaa'uu dadhabduus nima jira duuba. Amrii Rabbii keenyaati. Hundarraa wanni Rabbi kadhannu yaa Rabbi warra amriin isaa milkooyte nu taasisi yaa Rabbi jechuudha. Aqliin jiruu namaan tolchitu. Horiin jiruu namaan tolchu. Aangoon jiruu namaan tolchitu. Heddu ka guyyaa kana makiinaa inni deemu yoo laalte ati irraa rifattu, haruma sanuu ati deemuu sodaatu. Galgala hogga galee yaa hafiyya salaamitti buluu lakkoofsan qabu. Quba tokko dhabanii qondoo barbaree jala qabanii akkasii beek. Akkasii beek. Heddu namni guyyaa kursii gubbaa taa'ee nama olii gad xixaa oolu ka galgala immoo mataa gaqqabee galu. Tuulaa beeki, jiruu akkasii beeki. Guyyaa ka damiina fakkaatu galgala immoo damiina manaa qabus tuulaa beeki. Eenyu tolcha jiruu tan? Allahu Nam tokko haga malaa wal sodaachisee uleedhaan wal tumee deemuun ni mala. Laakiin jiruun sunuu jiru jabdi. Jiruun galgaluu namni wal tumu. Jaartuma uleen jiraachisanuu maa fuutaa duraanuu. Eegaa bar jiruun tun amma jiruu humnaati jechuu bar jiruun. Maal jechuu jiruun akkanaa? Jiruun namni wal tumaa, wal abaaraa, wal arrabsaa, wal ari'aa, wal sokkaa, galchaa, sokkisiisaa. Maal jechuu harbiin tun? Harbii maali tun? Jiruu nagayaa Rabbi si haa godhuun jee. Aqliin fiduu hin dandeessu, horiin fiduu hin danda'u, aangoon fiduu hin dandeessu. Eenyuun namaa tolcha jiruu? Yeroo xiqqishoo namni maallaqni isallee naga sun dantayin ka jiruu isarraa gammadee kheyriin isaa oollaa geessee namnilleen ijaan irraa gammadu lakkoofsa qabuu beeku nu keessa tuulaa beeku. Yoo laaltee wanni inni qabu waa xiqquma, waanuma ittiin jiraatu qaba. Tokko immoo bakka kaayee dhabee isaa'uu bakka jiru dhaban ammas. Warra horii bakka kaayuu dhabe ka isas bakka dhaban lakkoofsa qabuu beeka, hunda ni qabnaa beeka. Jiruu akkasirra gama Rabbii dheeysanii nuu tolchi jechuu gaari. Fuudha turellaa fuudha kana ture. Jiruu Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam gabaabsineetu. Gabaabatti jiruu isaanii je kalimaa muraasatti hayaatu rasuulil a'zam, jiruun Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam irraa haasoyne yoo jedhan kitaabota heddutti haajamte. Kana jaa abbaan kitaabaa kun. Kitaabota bal'aa dheeratti haajamte. Da'waan isaanii, ergamiinsi isaanii. Akkanuma wama gabaabaa takka, qabxiilee gabaabaa. نشأ الرسول صلى الله عليه وسلم على اليتم والاغتراب وخشونة العيش وآلام الحياة. Guddinni isaanii jiruu xiqqoo hadhaawaa ture. Tokko yataamaa guddatan. Gaafa dura abbaatu du'e. Waggaa umriin toora amata jahaa gamana dhiyaate haatinis ni duute. Yataamaa haadha fi abbaa tayan. Jiruu yataamummaa jiruu hadhoytu beeku. Jiruun yataamaa haadhuma yataamaa sanii fi joolluma yataama guddatte santu beekata. Daqiiqaa amma jirru tanarraa haadha yataamaa ilmoon rakkatte Rabbi gargaarsa isaatiin isii haa gargaaru. Hedduu haati akkasii beeki. Haati akkasii tuulaa beeki. Ganda kana keessa amma tarkaanfii lama yoo doon tarkaanfanne agarra, akkasitti hin beekan. Yataamummaa guddatan. Jiruu yataamaati. Laala asumarraa jiruun tun. Jiruu ammaas khushuunatil ciishi jedhan, jiruu goggoyduu jabduu takka. Akkaatummaan nyaataa, akkaatummaan dhugaatiitu maal nyaannaa maal dhuynallee nama yaachisu. Fayyaa fi kun dhiisi, nama irraa wayyaatu fayyaa haasawa. Maal uffannaa, maal nyaannaa, maal dhuynaan jiruu nama yaachisu, jiruu ulfaattuu akkasii, jiruu akkasii guddata. Faqad tuwaffiya, abbaan isaa Abdallah isaa ulfa garaa jiru, garaa haadhaa jiru du'e Abdallah. Nabiin garaa jira insaan abbaan isaa akhira. Yataamaa gara laafina abbaatii fi jaalala abbaa odoon argin guddatan. Heddu ijoollee akkasiiti beeku. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alam yajidka yatiiman fa'aawaa, yataamaa turteetiin ufis si qabeemi, nama ufi qabu sii godhee je, akkamii ufi qabanii ni laallaa sitti. Maaliif Rabbiin jiruu tana Nabi Muhammadii file? Qajeeloo dhaggeeffadhaa, namni qalbii darreettis yoo jiraate namni kun hedduu wal keessa jira. Maal jiruu tana maaliif fileef Rabbiin? Jiruun tanarra wayyaa filuuf hin danda'u? Hin danda'u Rabbi? Ni danda'a. Maaliif jiruu tana Nabii file? Maaliif jiruu yataamummaa file? Maaliif nama isa guddisu dhabee guddinni isaatis bifa kana mudate? Hikmaa hedduu jira jedhan. Hikmaan tokko, osoo abbaan isaa Abdalla jiraatee mucaa kana guddisee bakkaan ga'ee. Mucaan kun deemee nabiyyummaa argate gandi maal jaa? Ee guddisa nama jabaati. Bara abbumaatuu jabaadha. Akkam jaa gandi? Akkana jaa beeki gandi? Himannaa namni namarratti himatu anaa si guddise, anaa akkana si godhe, anaa ija sirraa bane, baadiyyaa si fidee akka adurretti si ija guduunfate ija si bane. Kanuma kalaami. Akkasii beek nuti wanni walitti hin dhaaddannu beek. Amma nama taanan na garagaltee jaan. Masii galee. Namni tokko ka nabi irratti galata himatu akka hin jiraanne. Namoonni birolleen ka ala jiru. Ee guddisaa abbaa jabaati. Haadha jabdu. Abbaa jabaa. Waan ja'an akka hin jirre. Guddisni guddisuma Rabbii akka ta'e. Hikmaan kana fa'aatu keessa jira jedhan. Yataamummaan abaarsaami beek. Namni gariin aqlii hin qabu. Yataamaa ta'uun abaarsaami rakkoodha malee. Amma sii galee abbaa dhabuudhaan rakkatte malee cubbuudhaami. Cubbuumi. Hedduu yataamaan duniyaa tana jiraachiftee beek. Hedduu namni abbaa fi haadha qabu ha qabeenyi jiru, ha aangoon jirtu, ilmi zeeroo ta'e hashiishaa fi diraagatti daaraa ta'e lakkoofsan qabu beeki duniyaarra. Abbaa qabaataniifis waan milkaa'anii bar. Hedduu namni abbaa qabu kaatimaan jiruusaa diraaga taate. Tuula nu bira sii beek, duniyarras tuulaadhaa beek. Ka carraan isaa manuma hidhaa ta'e. Baatii jaajaatti mana jirjiirratu. Anoo kanaami tuulaa beek. Abbaan numa jira, haati ni jirti. Yataamummaan abaarsaami rakkoodha malee. Cubbuumi rakkina malee. Yataamaan namni yataamummaa keessa guddate haati irra cichite tuulaatu biyya bulchaa jira tuulaatu naggadaa jira beeka. Yoo waan beeku si himeen baanaa bar. Ta taarika qara'an. Afrikaa tana mootiin dulloonni amma hundi qabri gale sun garii yataama ture beek. Cherchii guddise. Yataamummaan cubbuu mitii siin jee. Cubbuu mi. Nabii yataamummarraa ka'ee ashraful khalqi afdalul anbiyaa'i afdalu man waxi'a tharaa nama miilan dachirra deeme irra caalaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yataamummaan bakka ati gahuu deemtu waan si dhoorkitu hin jiru. Laakiin gargaarsa yoo dhabde dhuga bakka san numa hanqatte. Yataamummaa jecha wanni ati laamshoytu namni abbaan hin qabne abbaan kiyya hin jiru jettee mataa gadi hin qabin. Mataa gadi hin qabin. Carraan tokko ati dhabdu hin jiru abbaa dhabdee jecha. Dhuga nama si gargaaru dhabuun ni mala, nama si barsiisu dhabuun ni mala. Jiruu itti aantee haadhatee wajjiin tana wanni yataamaan itti nama hooggantuuf jaan isii xiqqooti jiruu eegalti. Haadha fi wajji haadha gargaarti. Haadha wajji jiruu eegalti. Kanaatu ilmaan abbaa isaanii karra xixiqqaa san hoogganuu eegalti. Tanaaf muuxannoo kanaan gara ummata hoogganutti baatii jee yataamaan. Namni biyya hoogganu eessaa argama yoo jedhan gariin yataamaa keessaa argama jedhan. Asii galee yataamummaan odoo hoongoo taate Rabbi Nabi Muhammad yataamaan godhu sallallahu alaihi wasallam. Asii galee kaduraa kana jiruu isaanii. Lammaffaan hogguma umriin isaanii amata 4 geeyse Haliimatu Sa'diyyaan sun galchite amma warratti firra. Amata 4 booda khalaas afaan warra baadiyyaatis baranii, aadaa baadiyyaa baranii, mukkeen baadiyyaa baranii, tajaajila kennuu. Ijoolleen baadiyyaa bar xiqqeenyaan tajaajila kenniti bar mee ijoollee xixiqqoon eessa jirti? Mucaan kun amma Koddaa xiqqaadha bishaan waraaba amma kun koddaa zeeta maal jedhaniin hayaat litira sadiin jiru mucaan sun amma bishaan kana waraaba udu baadiyyaa ta'e amma kun hin beektanii isin maaliif akka nama shariifaa of goota sa barani kanaan na dhibaa baran amma nama kalee jiituu faa dhufe akkana akkana godhatuun maal jechuudha waraabaan turre isin buqqee meeqan narra cabe ani buqqee meeqa. Dhuguma bara jaarkaanis hin jiru gaafa kiyyisan buqqeedha buqqee baadiyyaa dhalatu buqqee tana meeqa gufannee cabsinee meeqa bishaan nurra cabse maal jechuun ijoolleen baadiyyaa xiqqeenyaan tajaajila kenniti. Nama amata 10 kan amma hunoo kan mana ga'u nyaata nyaachisan amma Haadha fi abbaan tokko biraa dhabamnaan mucaan nyaata hin nyaatu. Isaanii nyaachisa, boorsaa keessa daftara kaayaniif, asirra kaayanii, makiinaa keessa kaayanii fuudhanii mana barnootaa. Akkuma janaazaa jechuudha. Akkasii beeku. Joolleen baadiyyatti dhihaattu hujii barte. Xiqqeenyan tajaajila kenna. Jarkana haayilaandii xiqqaa fudhatee bishaan fidee dhufa ijoollee wajji. Oduma jiru umriin litira 10s siqee jaarkaana fuudha kun. Qonna eegala. Juuf jiruu isaa laalati. Uf waa hojjataa deema. Ijoolleen magaalaa jirtu nama maal hojjette amma ijoolleen tun? Qaraatuma taaksiin hulaa duraa dhuftee fuudhu. Masii galee? Sanumaa'uu zannii badaa deemaa bara. Abaaraa, haadhas abaaraa, abbas abaaraa, barsiisas abaaraa, rabbi dachumaa'uu gara haa galchuu jecha. Amma sii gala akkasii beek. Akkasii kana amma ilmoo jennee guddisu jirra nuti. Ilmoo tana. Wanni baadiyyatti ijoollee arabni luuysisuuf kanaaf. Ijoolleen xiqqeenyaan tajaajila wahii barte mataa ufii dandeessi. Ka mucaa amata 10 fi 12 namni nyaachisu ani xiqqaa amat 3 nyaatan sii kenna yoggaan jedhan harka kiyyaa ni nyaadha naan jee. Way ajaa'iba rabbi. Abo garaagarummaa walin laalee ajaa'iba godhe. Anaan nyaata harka kiyyaa. Irraa dhiisa nyaadhu haa. Sun amata 10. Amma hoggaan akkas jiru soba sitti hin fakkaatin jechuu hin jeebar. Takkaa arguuf teessa takkaa duruu gartee. Duruu agarte. Masii galee umriin isaanii amata 4 hoggaa gayan Makkatti deebi'an deebisan. Akaakoo isaa Abdulmuxxalib wajji ture. Akaakoo jira amma bakka abbaadhaa. Abdulmuxxalibii jira. Abdallaahi isaa nabii garaa jiru du'e sallallahu alaihi wasallam. Abdulmuxxalib wajji ture. Tikni Rabbii guyya tokko nabirraa addan baane. Laakiin namni hin beeku. Innilleen hin beeku. Hawaasni sunilleen hin beeku. Waan inni ta'uu deemu waan beekuuf Rabbiin haala mijjeessa fi waan inni hin beeynellee akaakoo isaa kana bira ture. Hogga umriin isaa amata 6 geeyse haati isaa isa fuutee gara biyya Madiinaa fira ziyaaruu dhufte. Haati isaa Bani Najjaar jedhanii fira qabdi naannawa Madiinaa kana. Gosa jabduu gaafa Nabiin hijiraa bahe sallallahu alaihi wasallam ilma eessuma keenyaa dhufe jettee hidhattee baatee Nabii moggaa dhaabbatte Bani Najjaar tun. Ilmi eessuma taniif jabaadhaa beek. Namumaatu waa lakkaa'uu dhiise malee eessumni haadha harma hin qabne jedhaniin. Eessuma ni qabdanii? Numa qabdanii mi? Eessumni jabaa eessumni beek baabaa. Ilma keenya ilma intala teenyaa dhufe jedhanii warri eessuma ilma intala teenyaa dhufe jedhanii bahanii wajji dhaabbate Bani Najjaar tun gaafa hijiraa isaan bayan. Haati isaanii amata isaa amata jahaa fuutee biyya san deemtee eessumman san laaltee hoggaa achii gara Makkaa deebite bakka Abwaa'a jedhanitti qabamtee achuma duute. Osoo gandattuu hin galin awwaalchisiise achi ta'e. Guyyaa tokko Rabbii hayyama kadhadhee qabrii haadha tiyyaa ziyaaruu hayyama kadhadhee Rabbiin naa hayyame jedhan. Booye Nabi sallallahu alaihi wasallam. Booyee namni oollaa isaa jirullee wajji booye. Qabrii haadha tiyyaa ziyaaruu kadhadhee Rabbiin naa hayyamee jedhan. Istighfaaran godhaaf jennaan Rabbiin na didee jedhan. Hedduu booya, hedduu rakkata. Masii galee. Amma haati tuni asit duute. Maal ta'e amma nabi? Yatiima al-abawayni jedhanii. Haadha fi abbas dhabe. Amata jahatti namni haadha dhabe jechuun maaltu jiru maaltu jira bar jiruun akka keenyatti jiru zeeroo beeku. Laakiin jiruu tikni rabbii wajji jiru. Eenyu biratti hafe amma akaakoo isaa Abdul Muxxalib biratti hafe haati duute. Akaakoon kun hedduu jaalata. Manguddoon ijoollee hedduu guddiftee jirti. Ijoollee tanarraa ashaaraa wayii beeyti namni tarbiyaan kun muuxannoo jedhaniin. Karaamaadhallee mi muuxannoo. Amaluma ijoollee kana garaagarummaa amala isaaniitii fi ijoollee garii faana milkii jedhanii katti laallatus ni qabdi manguddoo ni beeki. Ilma kana hedduu jaalata akaakoon. Firaasha ofirra teesse. Jaarsi sooreysa warra Makkaati maal jedhaniin Jaarsa aadaa. Jaarsa aadaa ka warra Makkaati. Aangoo qaba hawaasa keessatti. Warri kun horteen tun Abdulmuxxaliib Nabiin sallallahu alaihi wasallam yeroo hedduu Abdulmuxxalibiin uf yaamanii beeka. Ana nabiyyu laa kadhib ana ibnu Abdulmuxxalib jedha. Akaakoon uf yaaman yeroo gariitu. Firaasharra uf bira teesse. Joolleen ammoo Abdul Muxxalib tuun silaa adeerran Nabii firaasha abbaa ufii sanirra hin taa'an abadan kabajaaf. Ilma akaakoo taniif kan ammoo uf bira teessan. Ilmoon akaakoo taniif ilmoo jabduudhaa beek. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan nuu kenne nurra lakkaawee ilmaan akaakoo taanuufillee lakkaawee beek. Baniina wa hafadaa nuun jee. Ilmaan akkoo taatuuf akaakoo taatuuf ilmaan kee wajji garaagarummaa hin qabu beek. Ni jaalata. Hogga Nabiin dhufe sallallahu alaihi wasallam isaa mucaa amma gartee lafaa ol ka'e kana Nabi bira Abdul Muxxalib bira taa'uu fedhe. Adeerran isaanii as taa'i jedhaniin, gaa kabajaami ijoolleen nama guddaa bira waan teessu jedhaniin dhiisaa jedhan. Jaarsi dhiisa, da'uu ibni, mucaa kana naa dhiisa, fa wallaahi inna lahu la sha'nan, mucaan kuni ajaa'iba qaba jedhan. Akkas yaa jaarsi beeka Abdul Muxxalib. Maalirraa? Muuxannuma jiruuti. Muuxannoo ilmoo hedduu yoggaa guddiftee waa bartaati. Muuxannoo akkasii irraa jaarsi mucaan kun ajaa'iba qaba jedha. Uf bira teessise. Harka isaatiin hahaqee booharsee, alam yajidka yatiiman fa'aawaa jechuun kanuma laaffisee fi beeka. Ammallee maali jiruun isaan dabarsaan eeguma akaakoo isaa kana bira dhufanii, akaakoon kun amma uf qabee fi guddisu seene, akaakoon isaa kunis du'e. Beeyabadi beek kabaddaa si kaase gammoojjitti illee si jaan hafu jee beek kabaddaa si kaase gammoojjitti illee si jaan hafu jee. Gizee garii fitinaan si afattee si uffattii beek akkasii beek. Fitinaan rabbi nu mokkoronuma je'ati akka amma nuti xaaxxaaxi jennu kanaa mii beek baba afattee si uffatti beek. Garii irra raftee garii uffatti. Fataraa beek, fataraa jiruuti beek. Ee miskiina jiru, ee jiru miskiina. Akaakoonis du'e du'u. Eenyutu fuudhe amma? Adeera isaa Abuu Xaalib. Akaakoon kun gaafa kana Nabiin umriin amma 8. Amma 8 kunatti nama bilchaataadha. Kanuma kanaafi. Li'annahu waan isa keessa jiruutu waan kophaati akka nuti ilaallu kanaafi. Amma 8 akaakoon kun Abii Xaalib kana yaamee ilma isaa kana. Abuu Xaalib kanuma Abdul Muxxalib hadaraa mucaa kana naa jabeessi jedhe wasiyyaatti godhe odoo jiruu. Si malee hin amanu, mucaa kana naa jabeessi. Abii Xaalib ni jaalata ilma obboleessa isaa Abdallaahi, wasiyyaa abbaa isaatii jira, ni jaalata, hedduu kabaja. Nyaata hin nyaatu hanga inni dhufutti jira. Yoo inni hin jiraanne jaarsi kun qorii harka hin qabu Abuu Xaalib kun. Ilaa isaan ergamanillee wajji qabsaa'e beek jaarsi kun. Qureeshiin sababaan itti Nabi sodaatte sababaa jaarsa kanaati. Fagoo ajjeeftee beek. Wajji rakkatee, wajji maaqabii irra kaayanii, wajji beelawanii, wajji dheebotanii, wajji daaranii, wajji dhukkubsatanii abadan jedhe. Qureeshiin sii kana akka goonu dhabne, mucaa kana silaa waa falatti hin dhabnu yaa Abuu Xaalib jedhanii. Wallaahi jaarsi sun ilaa du'utti. Wallaahi lan yasilu ilayka bidurri hattaa atawassada turaaba dafiina. Abadan rakkoon takka si biran geessu hanga dhan biyyee boraafadhutti jedhe. Adeerri kee Abuu Xaalib hedduu sirratti cichaa ture, maal gooteef jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma hojii carraa imaanaan arganne beeku. Ni deeggare malee ilmummaa, ootaa dhaloota, dhiiga, lafee, masii galee lafeef rakkatee beeku. Hiddaan rakkise, dhiigaan rakkise. Ammoo amantiin fudhanne. Isaa sakaraata gayee, sakaraata namni marsee bira taa'u, Nabiin itti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa adeera kiyya. Qul laa ilaaha illa Allah kalimatan ashhadu laka bihaa inda Allah. Laa ilaaha illallah naa ji'i, jecha tokko kanin Rabbi biratti, kanin Rabbi duraan sii dhaabbadhu jedhe. Afaan goggogaa Rabbi dura dhaabbatuu hin taatu. Shahadaa naa ji'i jedhe. Abuu Lahbii fi Abuu Jahli fi sooreyyii warra jahannam sun jaarsa bira jirti as. Yaa Abaa Xaalib, atarghabu an millati Abdulmuxxalib jedhiin. Abuu Xaalib, karaa abbaa kee Abdulmuxxalib dhiiftaa jedhiin. Jaarsi hoggu takka jara kana laala, hoggu takka Nabi laala, isas harka darbuun dhibe, manguddoon tunis rakkifte. Namni shariikni badaan beeki ilaa khaatimas jala deemaa beeki. Arrajulu alaa diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukaalil. Namni amantii nama jaalate irratti ta'a. Nama jaalattan laalladhaa jedha. Nama saahibdu laalladhu, nama jaalattu laalladhu. Namni gariin ilaa khaatimas jala deema. Khaatimas balleessaa beeka. Booda jaarsi kun nabi ijaan laalee yaalma obboleessa kiyyaa jedhe. Odooniin qaanyii sodaatuu baadhe. Jaarsi guddaan Qureeshiidha. Hogga bakka du'aa gaye roora'ee sabrii dhabee karaa amantii ufii jirjiiree karaa biro irratti du'e jechuun maqaa hamaa kana silaa sodaatuu baadhe silaa shahaadaa tana je'eetuman si gammachiisa. Ammoo maqaa hamaadha. Jaarsi guddaan Qureeshii roora'ee roora'ee boxxisee karaa abbaa ufii gad lakkisee du'een maqaa hamaadha. Ani karuma Abdulmuxxalib irran jira jedhe. Khalaas. Araarama siifin kadhadha waan Rabbiin nan dhoorkiniin jedhee biraa bahe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Asii galee hoggaa maal jechuu dhufe innaka laa tahdii man ahbabta walaakinna Allaha yahdii man yashaa abbaa feete nama tokko jaalattee jecha qajeelchuu hin dandeessu jedhe. Jaarsi kuni namni islaamawe waan qabsaawee ol jaarsi kun qabsaawe. Sahaabaan hanga jaarsa kanaa hin qabsooyne yoo jedhan ni malan. Yeroo hadhooytu nabi wajji dabarse sallallahu alaihi wasallam. Jaarsa jabaa Qureeshii ture. Amma isaatu guddisaa ture. Akkanatti gaa rakkoon nabi irratti wal widdeellattee subhaanallah miicee micciiree rabbiin waa meeqa keessa dabarsee namni beeki gabroomu malee gabra bulchuu jedhanii beeki. Bilchaatan malee bilchoo nyaatan jedhanii beeki. Haasawa ni beektaa? Bilchoo nyaatuuf bilchaatuu qabda. Zaman tokko ni bilchaata. Zaman tokko bilchoo nyaata. Nuti rakkoon bilchuma eeyna teenya. Eega garaa haadhatii gabbaan bilchoo barbaada. Umar bin Khaxxaab tuuta takka ta masgida kee teessee waa jeekkartutti seene. Sala, yeroo yeroo salaatatii mi? Tuuti tun masgida kee teesse. Maal godhaa jirtan jedhanii. Maal isin? Nuti warra Rabbi irratti irkate asuma taa'ee rizqii gaaraa buusu jee. Ee miskiina wallahi amma sii gala. Tuuti akkanaatis tuulaa beek. Ani tuuta sani yoggaa jee hala xiilaa qaba halangee qaba xiilumaan eegale Umar. Yaa kazzaab ni beeytan as-samaa'u laa tumxiru dhahaban. Deemaa hoo carraaqaa jee samiin dahaba roobdii jeen. Amma sii galee akkasii beek. Jiruun tun nabi irratti wal widdeellattee jiruun rakkootu. Leenjisaan tokko ka isa leenjisu hin jiru ammas. Jarri kun akkuma abbatti akkuma akaakotti qabee deeman malee xiqqa umriinis abshir waan kana keessa ni dabarta. Akkana dabre namni tooftaa qaceelfama isaa kennu tokko hin jiru. As keessa Rabbiin isa guddisee Wa innaka la'alaa khuluqin aziim takkaa duniyarraa ilmoon haadha fi abbaa gosti wajji taatee guddifte haalaa fi amala akka nabi Muhammad hin arganne. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim ta'e. Masii galee achi booda ammas jiruun jiruu nabii amma gabaabsinee duban tazawwaja bi Khadiija hogga umriin isaa amma 25 geesse Khadiijaa fuudhe. Zamana dheeraa jiruu nagaa wajji dabarsan. Umriin isaa amata 40 yoggaa geeyse nabiyyii ta'ee ergame. Gaara Hiraa'a isaa taa'u malaayikaan itti dhufe achitti. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Wanni foolatu sun har'a deeyse dhalatte. Amata 40 irratti. Gaafni kuni akka dhaloota Ciisatti amata 610. Dhaloota Ciisaa guyyaan amma isaan ergaman kun jechuudha. Umrii amata 40tti ergaman. Nubbi'a bi iqra iqraadhaan nabiyyummaan isaa muudamtee yaa ayyuhal muddathiruu ni ergamee ummatatti gabbaye. Yaa ayyuhal muddathiru qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Da'waa isaa sirritti da'waa godhaa ture biyya Makkaa keessatti. Da'waa sirrii jechuun da'waa dhoysaa yoo iccitii namootuma akka firaa, namootuma walitti dhihaatan, namoota akka saahibaa kanatti geessaa turan. Gabbayanii hin lallabne. As keessa nama gara jahaatamaa oomishan jajjabaa dhiira Abbaan Bakri irraa lakkaawamu, Umar irraa lakkaawamu, Usmaan irraa lakkaawamu, Abdurrahmaan bin Awf irraa lakkaawamu dhiira jajjabduu tana osoo nam tokko hin beekin. Gara nama 60 oomishan, nama jajjabaa Makka keessa jiru. Namuu odoo walitti dabarsu, namuu wal harkisu, nama harka Nabi irratti dhufee shahaadaa qabaterra ka harka Abuu Bakri qabateetu irra hedduu yoo jedhan ni mala gaafa san. Asharatul Mubasharaa warri jedhan kun Abbaa Bakriitu fide. Jaarsa biyyaa jabaa ture. Naggaadee ammaas. Naggaadee biyya Makkaati, jaarsa sooressa dhagayamiinsa qabu hawaasa keessa. Yoggaa islaamawe aangoo hawaasa keessa qabu sanii fi qabeenya qabu san hunda diiniin kaaddame. Diiniin dalage waan qabnu itti dalagatuu hin beekne beek. Wanni nuti qabnu illee cubbuma dalaydi. Kheyriin dalaydu beek. Jaarsi tokko ka Rabbi dhagayamiinsa isaa kenne hawaasa keessatti ka loleen araarsee, ka fuudha fidhuun fuusisee, kana wa kalaame, ka rakkateen gargaaree, zakaa darajaa jedhaniin sadarkaan Rabbi sii kenne zakaa irraa baasuu qabdu. Yoo Rabbi waan takka si bira kaaye, horii Rabbi yoo si kenne, horii saniin diin tajaajiluu qabda. Abbaan Bakrii akkasin nama hedduu saahibban wajji naggaduu fi saahibban isaa ka wajji taa'uu fi namoota hedduu gamana fidee ama 3 turanii, ama 3 booda gama Rabbii yaami, fasda' bimaa tu'maru aayaanni ji'u bu'e amma. Khalaas, qaqqabdee yuusuun ilaa yoom qaqqabdee hasaasta? Baasi ol jeen. Bakka namni wal gaheettis, bakka cidhaatis, bakka du'aatis, bakka bunaatis hundattuu dhoosi daawaa godhi jechuun dhufe amma Rabbi. Asitti qabsoo hedduun isaan mudatte. Gaafa waan kanaan hawaasa gabbayan warra ciccimaa haraamuu baase, akka lukkutti haraamuu baase kanaa jiran. Ka taabota mata matatti qabu. Sooressi Qureeshii taabota mataa ufii qabaa beeka. Ummanni bal'aan ammoo ka walii wajji qaba, ka maal jedhaniin, kanuma ummataa jechuudha. Ummanni ka ummataa dhufa. Sooressi ufiif kophaa qabaa beeka. Ka nama hedduun dhaytu hogga sooressa taate. Basii galee akkasitti Nabiin alayhi salaatu wasalaam da'waa godhu seene. Da'waan tuni amata 10 wahi, yoo xiqqaate amata 13 irraa fudhate dubbiin Makkaa kun. Qabsoo hadhooytuun tun ka isaanii wajji deemtu yoo xiqqaate amata 13 irraa fudhate. Yeroo hadhaawaa maal irratti yeroo kana wanni irratti wanni deemaa jiru Rabbi beeku, nabi beeku, guyyaa qiyaamaa beeku, harka imaa kanuma wanni salaata, hajji, zaka kunilleen hin jiru beeku. Sumaa fi Rabbii kee jidduun nagaa ta'uu, Allaha tokkicha gabbaruu, waan dur gabbaran lakkisuu hammana ture. Tawhiida waan jedhan. Kanarratti yoo xiqqaate amanni 13 irraa dhume, as qabanii achi qabanii da'waan Makkatti milkaa'uu didde. Makka 13 namni islaama unuma jira, laakiin akka barbaachisutti hin milkoofne da'waan. Ilaanuu Rabbiin keenya waa qopheessaa jira. Akka hijiraa gama Madiinaa bahan Nabitti ajaja kenne sallallahu alaihi wasallam. Innii uriitu daara hijratikum zaata nakhlin beyna laabateyhaa jedhan. Rabbiin agarsiisee nuti biyyi teenya asiimi, biyya itti godaannu, biyya timira oomishtu, biyya sanii galuu teenyaa jedhan. Booda biyyi sun Madiinaa taate. Madiinaan warri lafa jalaan dhufanii odoo isaan Makka jiran itti amane yeroo muraasa keessatti namni 70n ka dubartiin 3 moo 2 keessa jirtu ahdii nabi godhee jira warri Madiinaa. Odoo isaan asiin keenya achi qophooyte beek. Walladhiina tabawwa'u daara wal iimaana min qabliimi beek. Guyyaa Madiinaa dhufan salfumaan qeebalaman malee musaafirummaan qaban guyyaa sanii beek. Hijiraa Rabbi hayyameef hijiraa beeyaniin markaza da'waa keetii asii miti. Markazni da'waa keetii jiddugalli Madiinaadha. Waan ju'u gamas hijiraa bahe. Dowlan Islaamaa ta yeroo san dura miilan lafa qabatte magaalaan siidhaa guddittiin Madiinaa akka taatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaja isaatii fi qaceelfamaan nabiin keenya hijiraa bahe sallallahu alaihi wasallam Abbaa Bakrii wajjin. Waa'een hijiraa mataa isaa waan danda'irraa waan dhedheera, wanni asii qabxii keenyu kun waan yeroo dheeraa nama gaafata. Hijiraan sagantaa mataa ofii qaba jalarraa ilaa xumuratti. Waan nama ajaa'ibsiisu ta gargaarsa Rabbiitiin guutamte, tika Rabbiitiin guutamte of keessaa qaba. Hijiraa kana wayta baqatan. Jiruu irratti sodaatanii yoowaa'u lubbuu bakkaan dhabanii waa dheeysaniitiimi. Da'waan isaan amma oofaa jiran kun biyya Makkaa tanatti akka hin milkooyne Rabbiin keenya ni beeka. Da'waa tana milkeessuuf biyya jaalatan dhiisanii, fira dhiisanii, mana ofii oowwaa dhiisanii haarawatti baqataa ta'uun wareegama diiniif kafalame malee lubbuu baasuufiimi. Akkasi beeka. Hijraan tun ta lubbuu itti baaseemi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qabeenya itti dhabee, fira itti dhabee, biyya akkaan jaalatu biyya Makkaa. Biyya Makkaa ijaan laalaniit yaa Makkaa anti ahabbul bilaadi ilayya jedhan. Walowlaa anna qawmii akhrajuunii maa kharajtu minki jedhan. Yaa biyya Makkaa jedhan. Biyya ati biyyan ani hedduu si jaaladhu jedhan. Odoo ummanni kiyya dirqiin dhiibban na baasuu baatani silaa sirraa hin bahu jedhan. Inna alladhii farada alayka alqur'aana laraadduka ilaa ma'aad. Abshir, Rabbiin Makkarraa si baase kun ganda sanii si deebisuuf jiraata jeen Rabbiin. Asii galee hijiraa bayan amma. Asirraayi firiin habaqaalli da'waa Islaamaa kan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhaabee ilaa har'atti nuti qaccee isaa harkaa qabnu kun habaqaalli isaa rakkoo tana keessa dabramee guyyaa amma hijiraa bahan kana biyya Madiinatti gad dhaabame jechuudha. Islaamummaan achirraayi gara aalamaa facaatee achirraayi oduma isaan lubbuun jiranuu biyya hedduu tarkaanfatte. Biyya hedduu tarkaanfatte. Waan irraa hafe akeeka isaanitiin sahaabaan Abbaan Bakrii, Umar, Usmaan, Aliyyi dachii gaafa san namni irra jiru xiqqoo malee waliin gayan ture. Amata 23 odoon fudhatin duniyaa aana oowna qaraasiftee beeki islaamni. Aabaa caa qaraasifte. Aabaa caa. Akkasii beek. Jayni huqqatee abbaan fakkaatuu jedhan. Akka waan gahee takka islaamummaan duruu duniyarraa hin qabnee fakkaas fakkeessuu fedha namni gariin. Gaafa duniyaan qarna zulumaat jedhan Awurooppaan, Ameerikaan guutuun jaarraa dukkanaa jedhan islaamni jaarraa ifaatii beeka. Jaarraa dukkanaa ni hun agarree bar islaamni waan ergamiinsa nabii duraa yoo ta'e malee. Jaarraa ifaa ture. Hijiraa bahan. Hogguma Rabbiin amantii ummataa guute biyya Madiinaa galanii amata 10 jiraatan. Amata meeqa ergaman? Maal jedhan? 40 ergaman. Eega ergamanii Makka hangam takka ta'an? Awaa 13 ta'an. 10s ni jaan 13s ni jaan humaatiin. Eega Madiinaa galanii amata meeqa? 10 walirratti dabali. 63tti duniyarraa galan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Dargaggeessuma bara 63 jechuun nama jaarsa turkufa jechuudhaa mi bara. Nama jabaadha. Ajalli guyyuma Rabbiin dhaaphu je'etti dhufa. Wanni isaan diin irratti qabsaawan yoo jiraate umrii isaanirraa ama 23 kana jedhu. Afurtamni jireenyuma ture. Ama 23 dha amma ka isaan qabsoo taasisan jechuudha. Inshallah asumarra dhaabnee waan irraa hafes yeroo biroo laalla yoo Rabbi.